Ummatin, cufuma ummataa keessattuu dhugumaan ergine, rasuulaa, ergamaa ergine. Maaliif? An icbudu Allaha, Rabbi gabbaraa ja'anii akkatti himaniifi, wajtanibuu, ammallee akka irraa fagaataniifi ummanni jechuudha, axaaguuta, xaaguuta. Haya, walaqad, dhugumaani, bacathnaa, ergine, fi kulli ummatin, cufuma ummataa keessattuu dhugumaan ergine, rasuulaa, rasuula ergine, ergamaa, an icbudu Allaha. Duba ergamaan sun maal ummata kana barsiisa? An icbudu Allaha, aboo Rabbuma qofa gabbaraa, haye, wajtanibuu, irraa fagaadhaa, axaaguuta, xaaguutarraa ja'anii gartee akka ummata barsiisanii fi Rabbiin subhaana wa ta'ala ummata hunda keessatti ergamaa ergee jechuu. Akkas jee Rabbiin nu hima Suuratu Naxli keessatti. Haya, axaaguutu, xaaguuta jechuun, ashayxaanu, shayxaanaa, addaaci, kanama yaamu, ilaa, gara, cibaadati gayri Illaahi, gara gabbartii waan Rabbiin tahiniitti kanama yaamu saniini xaaguuta ja'amaa jechuu. Duba yeroo ammaa tana wannummaan takkalleehu tagartee Rabbii achitti gabbaramtu hundinuuhu xaaguutuma jaaniin jechuu. Haya, waqaala sala Allaahu alayhi wasallama, ergamaan Rabbii nagayaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu ni je'e: wal anbiyaa'u, ambiyootiin, ikhwatun, obboleeyyanii, wadiinuhum, amantiin isaaniitiis, waaxidun, tokko. Isaan hundinuu jechu, ambiyootiin hundi Nabi Aadam irraa hanga gartee ergamaa keenyaatti, salaatullaahi wasalaamuhu alayhim ajma'iin, isaan hundarra nagaa fi rahman Rabbi isaan irratti haa jiraatu, wahuma tokkotti ummata yaaman jechuu. Rabbi akka gabbaraniif qulqulleessanii, akka gartee waan Rabbiin tahin irraa isaan Rabbitti qindeessuu irraa fagaataniifi jechuu. Haaya, maa huwa tawxiidu Rabbi? Haya, maa huwa, maali inni, tawxiidu, tokkichoomsuun, arrabbi, Rabbii kana? Akkas jechuun Rabbii kana rabbummaa isaatiin tokkichoomsuun maalii jechuu? Akkamitti Rabbii kana rabbummaa isaatiin tokkichoomsina jechuu? Tawxiiduhu, isa gartee tokkichoomsuun, rabbummaadhaan tokkichoomsuun, biafcaalihi, dalaggoowwan isaatiin tokkichoomsuudha. Kal khalqi, akka uumaafaa. Wahayyugaa Rabbiitu uume kana, wannummaan didu makluuqa isaarraa ka didu hin jiru jechuu. Kaafiraa fi muslimaa fi hundinuuhu akka waan nuti arkinu kana hunda Rabbiin uume namuu itti amanaa jechuu. Haya, wattadbiiri, ammallee gartee gara gaggalinsa Rabbiin gartee amrii hunda gara gaggalchuun isa kana tokkichoomsuudha. Wagayrihimaa, waan biraallee. Akkas jechuun Rabbiin gara gaggalchu jechuun Rabbiin subhaana wa ta'ala kaan ol qabee, kaan ol fuudheeti, kaan kuffise jechuu, kaan ajjeeseeti, kaan kaase jechuu. Wahayyuu waan nuti garru kana hunda, gaarii fi hamtuu hundaahu, Rabbiin gara gaggalchiinsa isaa kanaan tokkichoomsuudha jechuu. Dalagaa isaa gahuma lamarraa fudhate asitti himaan tana, akka uumaatii fi akka Rabbiin amrii hunda gara gaggalchiinsa isaa kana fudhate jechuu. Wanni gayrihimaa, waan lameen kanan tahinis, wahayyuu hedduudha jechuu gaa. Waan dalagaa isaatiin akka Rabbii namni Rabbii kana tokkichoomsu nama kana godhuu jechuu. Kana amma fakkeenyaaf ummanni kaafiraatii samii tana eenyu uume gaayituun Rabbuma jaan. Rabbii kana gaa maqaa isaaniitiin yoo yaamanillee Rabbuma jaan jechuu. Dachee eenyu uume? Rabbi. Samii eenyu uume? Rabbi. Aduu eenyu uume? Rabbi. Bahara eenyu uume? Rabbi. Kana rabbummaa isaatiin waan inni uume kana hundaan tokkichoomsuudha jechuu. Kana namni tokkolleen addunyaa keessatti itti waliin dhabne jechuu. Bakki itti wal dhabanii bakka gabbartiisanii jechuu. Qaala ta'aalaa, Rabbiin ol tahe ni je'e: alhamdu, faaruun guutuun, lillaahi, Rabbii fi rabbil caalamiina, Rabbiin sunuu Rabbii caalamtoota ka tahee jechuu. Ragaa waan amma dubbanne kana, caalamtoota jechuun gaa wanni Rabbiin taheen hundinuuhu caalamtoota ja'amanii jechuu. سورة الفاتحة كيست ربك سنجا. وقال صلى الله عليه وسلم إرجما ربي نجا في رحمني سرت هاجراتو نجا حديث الإيرا كيستي دعاء الإيرا ديرتو كيستي أنت أتي يا ربي رب السماوات أتي ربي سموانيتي في والأرض ربي دتشيتي. أكسي ربي سبحانه وتعالى ربي وان نتي أركنو في وان نتي أركنيتي وحيوتي جتشو خلنا نملي دنجرو جتشو. متفق عليه. حديث قنا بخاري في مسلم نوف أديساني جتشو. آية ما هو توحيد الإله؟ توحيدك خنقا بكسدت قودني تك توحيد الربوبية جانيني خمريفو دبني خنا تك توحيد الألوهية جانيني تكمو توحيد الأسماء والصفات جانين سدين سن غرغر نو باباسو جريچو. أما كتابة خنا كيسدي قودم مد دبل سنة توحيد الرب جان توحيد الربوبية مثلا توحيد الرب ما سني جچولا خنيمو توحيد الألوهية خجان سن كتابة خنا كيسدي توحيد الإله جان حقان قبرم ما ربي سنة تكما خان غاني رفع إن شاء الله تعالى توحيد الأسماء والصفات تنقى ربي خنا توكيشومسو مكاساتي في بفساتين. هايا ما هو مالي إني توحيد ربي توكيشومسون الإله جتوني ربي خنا حقان قبرم ما ساتين توكيشومسون مالي. هايا هو إني حقان قبرم ما ساتين ربي خنا توكيشومسون إفراده إسا خنا توكيشومسودا tokko بالعبادة قبرتيدان قبرتيدان إسا tokkichoomsuudha. هاي أكمتي كالدعاء أكدعاء فخرتو فادان جتشو إسما قفا خرطت وان بران خرطت جتشو إسا قفا خرنان tokkichoomsite جتشو خرادان. والذبح قر إنسان ربي tokkichoomsu إسا قفا قر جتشو. والنذر قرادان قرآن كم tokkichoomsita qodaa isuma qofaaf goote jechuun rabbi qofaaf. قال الله تعالى ربين قلته نجأ قرآن كيستي وإلهكم حق أن جبرمان كيسن إله حق أن جبرما لا واحد تكو لا إله حق أن جبرمان هنجرو إلا هو إسمالي الرحمن إن الرحمن قته رحمن جتون رحمن نساء الدنيا رتي وما هند والجيو جتون خيت كفر في خيت أمر هند رحمن نساء والجيو جتون الدنيا رتي الرحيم رحمن نساء قياك يا ما نما إساء الدنيا رت لقوم سقفة رحمن نساء خومت إسان سنقفة رتي خاولو جتون سورة البقرة خيستي. وقال صلى الله عليه وسلم إرجما ربي نجا في رحمني سرت هاجراتو نجا حديث الإيرا خيستي حديث إني معاذ بن جبل ربي سر هاجرتو يرو إني يمن تأرجو رامي في خيستي وان جيني فليكن هاته أول وني الردرة ما تدعوهم إسان يامتو إليه جرسنتي وني أتي درة جرتي وان سنتي إسان يامتو هاته شهادة رقابه هاته ألا إله حق أن جبرمان أكنجره إلا الله إلا الله ربي ملئ. أصدق شهادة جاء خاني شهادة جاء ركونك أبو وأني أتي در إسان تيامت هاته شهادة الله إله رقابه لا حق أن جبرمان أكهنجره إلا الله الله ملئ سنهاته جين. متفق عليه. حديث خنا بخاري في مسلمته نوف أديسي جتشو. وفي رواية البخاري أدو بخاري نوف أديس خيستي تهي إلى أن يوحدوا الله إلى غرغرتي أن يوحدوا الله غرغرتي ربي توكيشوم سوتي إسان يامي وهم توكو جتشو غرا ربي توكيشوم سوتي إسان يامي جئت ربي رسول صلى الله عليه وسلم معاذ دامي جتشو. هايا ما هو توحيد صفات الله وأسمائه؟ ما جواب سنتو برانيتو Tawxiida ka Rabbii ka duraanii baranne, ka Rabbummaa san booda ka haqaan gabbaramummaa baranne, amma gartee ka bifaatii, bifa Rabbiitii fi maqoowwan Rabbiitiin Rabbii kana tokkichoomsuu jechuu. Maa huwa, maali inni tawxiidu Rabbii kana tokkichoomsuun? Sifaatillaahi, bifootii Rabbiitii fi wa asmaa'ihi, maqoowwan isaatiin Rabbii kana tokkichoomsuun maali? Huwa, inni Rabbii kana tokkichoomsuun, bifootii fi maqoowwan isaatiin tokkichoomsuun suni, ithbaatu, raggaasisuudha, maa wasafa Allaahu, waan Rabbiin bifeeyseen, bihi, waan saniin, nafsahu, lubbuu isaa, wahuma Rabbiin lubbuu isaa bifeeyseen san raggaasisuudha, fi kitaabihi, kitaaba isaa keessatti, Qur'aana keessatti, aw takkaa wasafahu, waan bifeeyseen, rasuuluhu sala Allahu alayhi wasallam, ergamaan isaa nagayaa fi rahmanni isa irratti haa jiraatu, waan inni bifeeyseen san raggaasisuudha, fi axaadiisihi, hadiisawwan isaa keessatti, rasuli sala Allahu alayhi wasallam, الصحيحة, qulqulluu kataate, hadiisni sunuu على الحقيقة, dhugaarratti, wahuma Rabbii fi rasuulli isaa, Rabbiinis Quraana keessatti, rasuulinis hadiisa isaa keessatti Rabbii kana bifeeyseen sanuma raggaasisiisuudha jechuu. Haya, akkamitti? Bilaa ta'wiilin, hiikaa jijjiiruun maletti, akka Rabbii fi rasuuli kaayesan irraa, akka Rabbiin kaayesan irraa, walaa tafwiidin, wahitti irkisuun maletti, walaa tamthiilin, wahitti fakkeeysuun maletti, walaa ta'xiilin, hiikaa san waa irraa irrisuun maletti. Haaya, kal istiwaa'i, fakkeenyaaf akka Rabbiin kun ol tahinsa isaafaa, hayyee, wannuzuuli, akka Rabbiin gadi bu'insa isaafaa, akkuma hadiisa keessatti jiru, waliyadi, akka Rabbiin harka qabaachuu isaafaa, wagayrihaa, waan biraallee, mimmaa yaliiqu, waan maluun, bikamaalihi, guutummina Rabbiitiin jechuu, wahuma isaan malu jechuu. Ol tahinsi sunis ol tahinsa akka nuti uumaan isaa beekuu dandeessuu miti jechuu. Wannuzuuli, bu'insiniis bu'insa gartee nuti beeknu miti jechuu. Waliyadi, harka Rabbiin qabaachuunis, Rabbiin ni qaba, ee ni qaba. Maaliif? Rabbi Quraana keessa nuu hime, ergama isaatu hadiisa keessa nuu hime, ni qaba. Harka akkam qaba nuti makluuqni beekuu hin dandeenyu jechuu. Yoo niin beeka jettee qoqqotte immoo rakkoo keessa if buuftaa jechuu. Akkanumas akkuma Rabbii fi rasuulli nuu himan san raggaasiisuu jechuun akkasumatti fudhachuu jechuu. Namni gaybiidha waan fagootti Rabbitti amanuu irraa tuni takka jechuu. Haaya, qaala tacaala, Rabbiin ol tahe ni jedhe: leeysan taane, kamithlihi, fakkii isaan taane, fakkii Rabbiin taane, shay'un, waa takkalleen, wannumaan takkalleen ta Rabbi fakkaatu hin jirtu jechuu. وهو, ربين سبحانه وتعالى، السميع, dhagayaadha, hawa hayyu dhagaya jechuu, waan gartee uumaan isaa dubbatan hunda ka dhagayu, البصير, ammallee arkaadha, ka waan inni uume hundinuu gartee waan isaan dalagan hunda arkuu jechuu Rabbiin سبحانه وتعالى سورة الشورى keessatti. وقال صلى الله عليه وسلم, ergamaan Rabbii nagaa fi rahmanni sirratti haa jiraatu ni je'e: ينزل الله, ينزل, ni bu'a, الله, Allahin ni bu'a, في كل ليلة, cufuma halkanii keessattuu Rabbiin ni bu'a, إلى سماء الدنيا, إلى, gara, سماء الدنيا, gara samii addunyaati Rabbiin bu'a. Akkuma hadiisa keessa jirutti gara Rabbiin سبحانه وتعالى bu'eeti gara gartee samii addunyaa dhihaatu sanatti Rabbiin bu'eeti halkan kana waggaas bakka sadiit qooddee, qooda gartee irraa boodaa san keessa bu'eeti, mee eenyuutu ammaan tana araarama na gaafata kaniin araaramuuf, mee eenyuutu ammaan tana gartee waan kadhata kaniin kennuuf jedhee Rabbiin سبحانه وتعالى halkuu akkasitti gabbu'aa hadiisaatu jira jechuudha. Hadiisni kun sanirraa jechuu. Hadiisa رواه مسلم, hadiisa kana Muslimtu nuuf odeysee jechuu. Haya, ينزل, Rabbiin سبحانه وتعالى ni bu'a. Karaa samii addunyaa tana nuzuulan bu'insa bu'a yaliiqu kamalu bijalaalihi guddina isaatiin. Akkas bu'insa nuti beeknuu miti, bu'insuma gartee guddina isaatiin malu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gad bu'aa jechuu. Laa yushbihu hin fakkaatu bu'inni isaa suni ahadan waa takka illee hin fakkaatu, waa takka illee hin fakkaatu min makhluuqaatihi uumaa isaarraa jechuu. So kanaaf jecha akkuma kunoo Rabbiin Qur'aana keessa nu hime fi akka Rasuulli hadiisa keessa nu hime kana kanuma raggaasisiisuudha jechuu. Hedduu barbaachisaadha. Haaya, ayna Allaha, Rabbiin eeysa jira? Deebii: Allahu Rabbiin fawqa alcarshi gubbaa carshiiti jira. Rabbiin arshii gubbaadha jira. Cala samaa'i samii gubbaa. Qaala ta'aalaa, ragaan kanaa maaligaa? Jecha Rabbii ol taheeti. Arrahmaanu, Arrahmaan sifaa Rabbiiti, maqaa Rabbiiti. Akkuma reefu dubbannetti gaa rahmanni isaa addunyaa irratti uumaa isaa hunda wal gayu. Cala alcarshi carshii irratti istawaa ol tahee ja Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuratu Xaahaa keessatti: Arrahmaanu cala alcarshi istawaa. Arrahmaan, Arrahmaan cala alcarshi carshii irratti istawaa ol tahee. Akkas egaa arshii jechuun akka amma fakkeenyaaf ilma namaatti yoo ilaalle siree mootii takka, siree mootittii takka, siree mootiitiin arshii ja'an jechuudha. Amma gaa siree Rabbii tana gaa arshii Rabbii tana takkana ilma namaa tana jenneetu yaaduu yaanneetu itti sin geenyu yaaduu hin qabnu jechuudha. Maaliif dogongora biraa keessa seennaa jechuudha. Tanuma isaan maltu qofa jechuudha. Hedduu barbaachisaadha. Ee, akkas jechuun ol tahe jechuun calaa ol tahe arshii san irratti, wartafaca ol fuudhamee jechuu achirratti. Kamaa jaa'a akkuma dhufetti fil Bukaarii, Bukaarii keessatti. ما جاء رسول صلى الله عليه وسلم وقال صلى الله عليه وسلم إرجما ربي نجا في رحمني سرتي هاجراتو نجي: إن الله ربين كتب بريس كتابا كتاب بريس كتاب اللوح المحفوظ جام وخا والنمان هندين أتشخ يسيرتو يجو. Egaa Rabbiin uumaa tana uume fi ilaanga uumaan tun maayyii addunyaan tunis dhabamtee jannataatti waan tahuuf deemu hunda Rabbiin subhaanahu wa ta'ala looha mahfuuz kana keessa barreessee gannu hundi nu beena jechuu, kitaaba sani jechuu. Inna Allaha Rabbiin kataba barreesse kitaaban kitaaba barreesse. Fahuwa kitaabni suni cindahu isa biratti tahaadha fawqa alcarshi carshii gubbatti. Kunis ragaa lammeeyfaati jechuu akka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala arshii irratti ol tahee jechuu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bakka iyyuu hin jiru akkuma inni gartee gariin yaadu. Rabbiin bakka iyyuu jira, yoo bakka iyyuu jiraate immoo Rabbiin kun habbamee hedduu jechuu. Dubbiin akkasii miti. Rabbiin tokko tokkuma qofa arshii irratti ol tahee jira. Achumaahi taligaa addunyaa fi akhiraa hunda achumaahi oofa jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Muttafaqun alayhi. Hadiisa kana gaa Bukaarii fi Muslimtu nuuf odeeysee jechuu. Haya, هل الله معنا؟ هل الله معنا؟ هل س الله الله معنا نوجين جرا؟ الله الله ربين معنا إيه نوجين جرا. بسمعه لقيتي ساتي نولين جرا، وبصره أركاسات نولين جرا، ورؤيته إلى الشيسات نولين جرا، وعلمه أمالي بكم سساتي نوجين جرا جتشو. أتشو مرة جراتيتي dhageeytii fi ilaalchaa fi beekumsaa wajjin Rabbiin wajjin jira jechuu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kamixii gurraattii halkan gurraachaa deemtu, dhagaa gurraacharra deemtu, gurraacha sadi kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ka arkuu jechuu. Bakka isiin irraa deemtu, bakka isiin jirtu, bakka isiin itti deemtu, waan isiin yaaddee dabarsite, waan amma yaadu jirtu, waan yaaduuf teessu hunda ka beeku jechuu. Subhaanallah, subhaanallah, Rabbiin qulqullaa'e ol tahe. Haya, qaala ta'aalaa Rabbiin ol tahe ni je'e. Ragaan kanaa jechuun ragaa waan amma dubbannee kana. Qaala Rabbiin ni je'e subhaanahu wa ta'aalaa. Eenyu ja'a? Nabi Muusaa fi Haaruuniin ja'aa jechuu Suuratu Xaha keessatti yeroo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaa Fir'aawnatti isaan lameen erge, Rabbi maal jedhen subhaanahu wa ta'aalaa dhugaa isaan sodaatan gaa. Qaala, Rabbiin ni jedhe, laa takhaafaa, isin lameen kun hin sodaatinaa, Fir'aawnan sodaatinaa, innanii ani macakumaa isinii wajjin jira, asma'u niin dhagayaa, wa araa ammallee niin arkaatii, hin sodaatinaati itti dhaqaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkas jechuun Rabbiin achuma jiraateeti arkaasi dhagayaasi jechuun makluuqni hundi itti jiru. Suuratu Xaha keessatti. وقال صلى الله عليه وسلم, ergamaan Rabbii nagayaa fi rahmanii isarratti haa jiraatu ni jedhe, saxaabaadhaan ja'a jechuudha, Rabbiin kun ka akkamii? Mee akkamitti Rabbiin kun ka akkamii? Nurraa fagoo jira moo nutti dhihoo jira moo ol fudhannee kadhanna moo suuta kadhanna moo akkam jaanii gaa gaafatanii, Rasuulli maal jedhan sallallahu alaihi wasallam? Innakum, isin, tadcuuna, ni kadhattanii, Rabbii kana samiican, Rabbii dhagayaadha kadhattanii, qariiban, Rabbii gartee isinitti dhihooti kadhattanii, وهو ربي سبحانه وتعالى معكم isinii wajjin jira, ay بعلمه, beekumsa isaatiin jechuu. Rabbiin zaataan nama hunda biran jiru, ammoo beekumsa isaatiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa uumaa isaa wajjin jira jechuu. رواه مسلم, hadiisa kana Muslimtu nu odeessee jechuu. Amma gaa Qur'aanaa fi hadiisaas kitaaba kana keessatti hanguma gartee ragaa tahuufi sheetichicha keessaa baafatee jechuu. Hadiisaas guututti hin finne, ayataas guututti hin finne jechuu. Akkasitti haa beenu insha Allah. Haaya, ما هي فائدة التوحيد؟ Maali bu'aan Rabbi tokkichoomsuudha? فائدة التوحيد, bu'aan Rabbi tokkichoomsuudha, هي, bu'aan suni, الأمن, nagaya arkatuudha, في الآخرة, aakiratti nagaya arkatuudha, من العذاب, qixaaxarra, qixaaxa Rabbiirraa aakiratti nagaya arkatuudha, والهداية, ammallee gartee qaceelloo arkachuudha, في الدنيا, addunyaa keessatti. Rabbiin waan ifiif jaalatuuf si qaceelchuudha jechuu, Islaamummaa si jaalachiisuudha, si daleessiifachuudha jechuu Islaamummaa tanaaf. وتكفير, ammallee gartee والتكفير, وتكفير, ammallee gartee maarmama arkachuudha, araarama arkachuudha jechuudha, kadhiifama arkachuudha, الذنوب, kadiliidha Rabbiin siif araaramuu arkachuudha jechuudha dilii ta'e. قال تعالى, Rabbiin ol tahe ni je'e, الذين, isaanowwan, آمنوا, ka Rabbi dhugoomsan, ولم يلبسوا, خلاقin, إيمانهم, iimaana isaanii kana خلاقin, بظلم, zulmiidhaan kallaaqin. Zulmi jechuun amma asitti Rabbitti waaqindeessuudhaan kallaaqin jechuu. Haye, أولئك, isaan suni, لهم, isaaniif tahe, الأمن, isaaniif tahe nagaya argatuun isaaniif tahe, وهم, isaan kuni, مهتدون, qaceeloodha. Addunyaa irratti illee warra Rabbii isaan qaceelche jechuu. Warri Rabbii kana subhaanahu wa ta'aalaa waatti qindeessuudhaan iimaana isaanii waatti laqe akkasi jechuu. Isaan kan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akhirattis nagaya kenneetii fi qixaaxa irraa addunyaa irratti illee isaan kana qaceelchaa jechuu. Bu'aan namni gartee Rabbi tokkichoomsuu irraa arkatu kanaa jechuu. Suuratul An'aam keessa Rabbiin akkas nuun ja'a. بظلم jechuun gaa ey akkas jechuun بشرك, waatti qindeessuudhaan jechuu. وقال صلى الله عليه وسلم, ergamaan Rabbii nagayaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu ni je'e, حق العباد, haqni gartee gabrootan, على الله, Rabbi irraa qaban jechuu. حق العباد, haqni gabrootanii, على الله, ka Rabbi irratti tahe, ألا يعذب, Rabbiin qixaaxuu dhabuudha, من لا يشرك به, nama isatti hin qindeessine, شيئا, waa takkallee. Ma dura maal jenne? Haqni Rabbiin gabroota irraa qabu maal jenne? Isa kana gabbaruudha osoo waa takkallee ittiin qindeessine jenne. Amma immoo asitti hadiisa Rasuulli maal nuun sallallahu alaihi wasallam? Haqni immoo gabroota Rabbii fi irraa qabani, Rabbiin gartee nama Rabbitti waa takka hin qindeessine qixaaxuu dhabuudha. Akkasi jechuudha. Kun jechuun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gartee nama isatti waa takka illee hin qindeessine isan qixaaxu jechuun insha Allahu ta'aalaa. Akkasii qoonni gartee arraa asirratti raawwata. Qoodatti aanuun hanga walitti dachaanuu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.